seenaa gabaabduu wahii qabannee dhufnee jirra. Hanga xumura qophichaatti nu faana ta'uun nu hordofaa isiniin jenna. Namoonni chaanaala keenya kanaaf haaraa taatan hundi keessanuu seentanii subscribe godhuudhaan maatii keenya akka taatan gamanumaan isinii ibsuu barbaanna. Hayyee seenaan guyyaa har'aan nuti qabannee dhufne tokko waa'ee namoota yeroo ati dhibamtee dhufee sin gaafatee yeroo ati duute shimoo nyaachuudhaaf sibira dhufanidha. Seenaan kunis namoota lama jidduutti ture, jaarsaa fi jaartiidha. Yeroo hirribaatiin mana ol seenanii rafan hedduma kana hattoonni lama wahii mana isaanii cirachuu yookaan saamuudhaaf yeroo dhuftutti dhagahanii gara poolisaatti dawwalan. Poolisni yeroo kana na dhaqqabaa mana kiyya cirataa jiranii jennaani yeroo kanatti waraanni tokkichuu yookaan poolisiin qaamni seeraa tokkichuu asdeetti hin argamu waan taateef hanga isaan dhufanii tasgabbaa'ii jedhaniin. Eegasii ammas moobaayila cufatee homaa garaan isaa sodaa likkiin malee sodaa eegalee jennaan abbaa manaa kana hataa jiran waan ta'eef namtichis likkiin malee sodaatee yeroo lammaffaattis itti dawwalee wanni inni jedheen as biratti waan ijoo tokkotu as biratti mudatu deema. Wanni inni jedheen itti dawwalee ofiisarri yaadinaa namoota hattoota lamaanuu ajjeefnee jirraa yookaan hattoota lamaanuu wareegnee jirraa jedhanii itti dawwala. Eegasii osoo sakandii 5 hin turin waraanaa fi poolisoonni oddoo namtichaa kana marsan. Yeroo oddoo namtichaa marsan kanatti hattoonni kunneen meeshaa isaanii ciratanii bahaa jiran argina. Waraanni itti dhufee eegasii abboo hattoota lamaanuu ajjeesee jira hin yaadinaa hin jenne jennaaniin atis jalqaba yeroo ati hattoonni na cirataa jiran siin jedhe namni tokkichuu as hin jiru naan hin jenne amma akkamitti dhufe jedheen jedhama. Seenaa kanarraa maal hubattu? Seenaa kanarratti wanni as biratti hubachuu qabdan namni yeroo ati rakkatte sitti dhufi gaafa ati duute shimoo kee kan nyaatu kan har'a mana kee lagate kana. Ammas seenaa kana wal fakkaatuun seenaa gabaabduu wayii isinii dabaluu barbaada. Biyya tokko keessatti abbaa fi mucaatu ture. Abbaa fi mucaan horii qalanii abbaan qalee ummata nu jaalatu hunda isaatu deemee yaami dhufanii haa nyaatanii jennaanii mucaan deemee namoonni nu jaalatan manni keenya gubataa jira kottaa jedheenii ummata waami. Namoonni abbaan nu jaalata jedheenii nama san waami jedheenii mucaa itti ergisuun tokkolleen hin argamne. Iddoo sanitti namoota biraatu dhaqee ibidda kana mana irraa dhaamsuu deeme. Kunni warri silaa abbaa jaalatan tokkichuu maanu azaa godha jedhanii bira bahanii dubbii mucaan itti lallabee itti iyyee yaame kana qallaaliif fudhatanii biraa taran. Eegasii namoonni isaan nun jaalatu jedhanii silaa abdii irraa hin qabne dhufanii mana isaaniitti argaman. Wayita kana eegasii nyaatanii nyaata qophaa'e kana fixuu dadhabanii jennaaniin maal qaba osoo ummata nu jaalatu waamtee silaa nyaanni kun har'a akkanatti lafatti hin hafuu jennaaniin abbaa kiyya dhaga'i. Ummanni nu jaalatu kanniini malee ummata ati baantu sanii miti. Ummanni ati baantu sunniin ani yeroo amma deemee lallabu mana keenya gubataa jira abbaan na dhaqqabaa ibidda narraa dhaamsaa jedhee isinii iyyaa jira dafaa nu dhaqqabaa nu birmadhaa jedheenii wayitaan itti himuu dubbii kana qallaale fudhatanii deemaa azaanu goota jedhanii na bira baanee turan. Kunniin ammootu wayita manni keenya gubataa jira jedheenitti fiigaa dhufan ibidda nurraa dhaamsuudhaaf. Kanaaf waa murteessuudhaan duratti nama san jaalala keetii fi inni si jaalachuu fi jaalala ati isaaf qabdu san inni akkamitti akkasii mul'isu wanna wahii kaayyoo wahii gootee isa madaaluu qabda. Kanaaf os jettee nama hundatti uf kennitee nama nu jaalatti jettee murtii wantoota waan garaa keetii ittiin himatiin siin jedha. Hayyee seenaa kanarraa waan guddaa akka hubattan abdii guddaa qabna. Kanaaf namoonni chaanaala keenya kanaaf haaraa taatan hundi keessanuu subscribe gootanii laayikii nu tuqxanii koomentii jalatti barreessitanii akka nu gargaartanii nu cinaa dhaabbattan gamanumaan isin affeerra. Ani kan kana isiniif dhiyeesse Nuuraa Biraayit jedhama. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti nu faana ta'uun nu hordofaan affeerraa kenna yeroo bara waggaa maraan.